Ashama harka fune daawwattoota YouTube saaqseenu hundi keessan akkam jirtu nageenyi keenya kan kabajaaf jaalala bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha egaa warri maatii kiyya hin taane sabiskiraayib gochuudhaan maatii kiyya ta'a wanti adeemamaa jiru kun xiqqoosi waan nama gaddisiisudha baay'ee jechuudha keessatti yeroo ammaa kana keessatti namoonni bebbeekoo jedhaman yookaan amma fakkeenya sooshaal miidiyaa irratti bebbeekaman tariitti walitti bu'iinsa akka dhuunfaatti jiraachuu danda'a gaafa namni tokko isa tokko irratti duulu garaagarummaan kun gara adda addaatiin babal'achaa deema gara gandummaatiin deema gara amantaatiin deema yeroo ammaa kana keessatti namni akka dhuunfaatti yoo walitti bu'iinsa qabaate illee walitti bu'iinsa sana of keessatti deeffate gara tokkummaa isaa ofiitti deebi'uu danda'u qaba. Abshaala ta'uu danda'uudha qabna dubbii keenyarratti abbaan giddi Mahammad Zubeer sirba haaraa baaseera sirba haaraan suni maal jedha kan jedhu xiqqoo seeraa dhaggeeffannee deebina. Ibiddi daaraa dalchaa tasaan ta'uu jabbi leellisaniif jibbi jaalalaan ta'uu haqa rabbi nan dararuu maaliif na dararaa of eeginuu na lubbootu mararaa. Nan dararuu maaliif na dararaa of eeginuu na lubbootu mararaa. Lammi koo nan boona isa rorroodhaaf sarboo didee lammi bartokkummaan keenya gantuu fi hartuu keelloo fidee. Ani lammi koo nan boona isa rorroodhaaf sarboo didee lammi bartokkummaan keenya gantuu fi hartuu keelloo fidee. Daddaba karaa dabaato daba karaa gamanaa an hin dabne waan ofii koo karaa dabee too kanaa dibaa jala ruuqudhaa foo boqqolloo qolaa maruumi gommojjiidhaa maal muruu foo butoodhaa qotoo karuuyi otoo makootuu dandeessu qarmi funaanuun farraahe natoosiif dhiyoo jiraami nyusi taana narraahe. Keessaan silaa jigee maalani muree gogsaare fakkeessaa keetoo cimee maalani ilaale oobsaare fakkeessaan silaa jigee maalani muree gogsaare fakkeessaa keetoo cimee maalani ilaale oobsaare. Duula deema jaaluun joollee farda feenaa enteenyu gamanaa kaanee garba ceenaa. Risaan hin katteessu qocaan tasan fiigu sila sidda malee bartanna chindiigu nyaamni goraan boollaa gara talbee baataa inni acaalu nyaatee ibiddaaf silaataa. Egaan akkuma beekamu sirba kana keessa uffata tokkoonis haa ta'u uffata lamaanis haa ta'u kilippiinsaa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan akka gaariitti hojjetame kan waraabee Mohaammed Aljaziiraati. Mohaammed Aljaziiraa viidiyoodhaan nama hojii dandeettii addaa qabudha. Nama sooshaal miidiyaa irratti baay'ee beekamudha. Hedduun dinqisiifadhaani gandummaa osoo hin taane mucaa biyya kootii tiriyaa koo qofas osoo hin taane akka nama dandeettii tokko qabuutti hedduun dinqisiifadha. Abbaa giddiis hedduun dinqisiifadha. Yeroo jalqabaatiif sirba jimmaatiin anisatti aansee yookaan isa fakkeenya godhadheetanii kanan sirba jimmaa. Sirba qabsoo aadaa jimmaatiin baase jechuudha. Namni kun tariiti namni tokko kallattii tokkoon ilaalamu dadhabina dhuunfaa mataasaa danda'e qabaachuu qaba ga'umsa mataasaa danda'e qabaachuu qaba. Namni kun uummata oromootiif bu'aa buuse immoo bu'aa hin buufne kan jedhu madaaluu danda'uudha qabna. Hundi kan keenya warri sooshaal miidiyaa fayyadamnu tariiti gama tokkoon bu'aa buusuu dandeenya gama tokkoon immoo waan biraa gochuu dandeenya. Inni erga dandeettiinsa aartii ta'ee erga aartiidhaan beekame abbaan giddii maqaa sirba isaati erga ta'ee nama sirba sadii hojjete sirba sadan sanarratti milkaa'edha abbaa giddiitiin haa beekamu malee jechuudha. Sirba tokko gaafa sirbite jettu sirba haala yeroo irratti yeroo sirbitu
woma yeroon sun fakkaatu sirbita ergaan sirba kanaallee baay'ee kan uummata oromoodhaaf ta'udha malee uummata oromoo mufachiisu tokkittiillee hin qabu maqaa haci of keessaa qaba sirbicha haala gaariidhaan hojjetamee haala yerooti waan ta'eef irratti qophaa'u dhiisuu ni danda'a. An akka yaada kootiitti akka nama aartii keessa jiru tokkootti kilippiinsa akka gaariitti hojjetame walaloo fi yeedaloonsaallee bareedaadha. Wanti irraa hirrata jedhee hin jiru. Kilippii yeroo hojjettu immoo haala keessa jirtu wajjiniin wal ilaallata. Hojii jijjiirrachuu qofa osoo hin taane amma istaayiliin illee jijjiiramee jira. Weellisaan tokko uffata mataasaa danda'e, diizaayinii mataasaa danda'e tokkoon yoo sirbuu jalqabe isumaan jalqabe isaan xumuruu istaayilii jalqabamedha malee abbaa gaddiirraa wanti bahe hin jiru. Kanaanis walqeequun wama hin fakkaannedha karaa yoo barbaadan ta'e malee. Karaa kanaan wal qeequun waan fakkaatu natti hin fakkaatu. Dubbii keenya irratti asliiniif Mohaammed asliinii fi ana asliin hiriyaa kooti Mohaammed Zubeer hiriyaa kooti aslii hojii wajjin jiraanna Mohaammed Zubeerii wajjiniis akkasuma ijoollee biyya kootiiti aartii keessa tokko wajjiniin jirra. Jarri kun akka dhuunfaa jiraatti walitti bu'iinsa adda danda'e qabaachuu qabu walitti bu'iinsa qabaachuu danda'u walitti bu'iinsi jaraa kuni erga dhaqne karoora tokko qabaanne erga dhaqne deeggaraa tokko taane amma fakkeenya asliinii fi asliin biltiginnaa ta'ee Mohaammed Zubeer kaafaa ta'eetii miti asliin abbaa ta'ee Mohaammed Zubeer biltiginnaa ta'eetii miti lamaan jiraatu siyaasa wal fakkaataa tokko hordofu nama mootummaa kanaa dhiyeeffatee jibbuudha. Yeroo kana keessatti walitti bu'iinsi yookaan hanqinni nama tokko namni. Dadhabina mataasaa danda'e qaba ga'umsa mataasaa danda'e qaba bakka dadhabinaasaa sana walii shaffanne akka ga'umsaatti osoo wajjin hin deemne gaariidha. Yeroo ammaa keessi yeroo wanti xiqqoon barbaadamtuudha. Gaafa asliin ka'ee Mohaammed Zubeeritti Duulli jedhu jimmummaa isaatiif jedha inni kaan jechuudha tariitii walitti bu'iinsa jiraa hubachuu kan dhabe. Gaafa namni Mohaammed irra dhufe isarra arrabsee jedhu yeroo kana keessatti arsiiniif jimmaa wal qoodee waan hin taane keessa galamaa jechuudha siluma karaa barbaadamaa waan ta'eef. Kanaaf jennaan asli atis akka nama dhuunfaa tokkootti itoo tasgabbooftee gaariidhaan jedha. Mohaammed Zubeer hanga yoonaatti deebiin kennine deebii kennuu dhiisuunsaas baay'ee namatti tola. Garuu jechoonni akkanaa akkanaa hamilee namaa cabsa. Namni kun akkuma isiniin jedhe asli atis dadhabina mataa kee danda'e qabaachuu dandeessa. Anis dadhabina mataa koo danda'e hin qaba. Eenyuun namaatu iyyuu guutuu ta'e kan uumamu nama muraasa jechuudha. Sababni isaa ilma namaati waan ta'eef gaafa ga'umsa bakka tokko qabaan dadhabina bakka tokko hin dhabnu waan ta'eef yeroo ammaa kana keessatti otoo danda'amaa ta'ee dadhabina walii shaffannee irra teenye ga'umsa walii namni kun oromoodhaaf faayidaa maalii qaba bu'aa maalii buusaa jira jennee waliif yaanne gaariidhan jedha. Sababni isaas galmi kan keenyas kallattiin kan keenyas wanti nu deeggarrus waan wal fakkaatuuf yeroo ammaa kana keessa qaawwa banuun hin barbaachisaa kan jedhu anaaf gaaffiidha. Qaawwa banuun waa tokko guutummaan guutuutti hin barbaachisu. Kanaa jennaan wanti kun jabaate qabbanaa'uu danda'uudha qaba. Wal dhageenya akka hiriyaattis wal beeknaa wajjin nyaataarra wajjin dhugaa jirra. Galmi keenyas tokko waan ta'eef hamma danda'amaa ta'e walitti himuun keenya dirqama fuulleetti walirra dhufne asliin maaliif akkas jedha jechuurra Mohaammed Zubeer maaliif akkas jedha jechuurra walitti dhufnee ammee walitti wal bebbeeknu gamaa gamana teenye walitti dhukaasuun kan keenya gidduu kanatti gandummaas ni uumaa. Namoonni hedduun sooshaal miidiyaa kanarratti fayyadamanu namoonni siyaasaanis karaa taanee kan siyaasa wal fakkaatus deeggaru kan siyaasa faallaas deeggaru muuxannoon siyaasaa jaraa akka mijanneet ilmaama keessa galuu danda'uudha qabna. Gariin kan keenya miiraan guutamneeti kan nuti deeggarru malee siyaasni maal akka ta'e namni hubatee siyaasa kana deeggaru baay'een isaa jiranatti hin fakkaatu. Kun waan jiruu fi osoo danda'amaa ta'ee jennaan lola jiru kana qabbaneeffame natti tola. Sirbii isaas yuutuubii isaarratti gadhiifame waan ta'eef sabiskiraayib gochuudhaan daawwachuudhaan mucaa bira dhaabbadhaas niin jenna. Sababni isaa sirba tokko amma gaafa hojjettu audiyoonsaa gara birrii 2015 olitti ba'a.
Kilippiin isaa kana baay'eetti ba'aa jechuudha. Bakka adda addaa bakka akkaataa itti hojjettee wal madaala waan ta'eefi huccuu sanaa, kilippii shubbistoota sanaa, daayireektara akkasumas kaameeraamaanii biyya keessaa biyya alaatti hojjetame waan ta'eef baasii hedduudha kan inni itti baasee jedhu. Sirba biraa hojjechuudhaaf dirqama baasii kanaa galii godhatee sirba biraatiin hojjechuudha. Inni aartii keessa erga gaafa galtee aartiin akka qumaaraati. Gaafa baasii malee galii argachuun yeroo ammaa kana keessatti baay'ee ni ulfaata. Anayyuu kan aartii rana fageessaa jiru tokko kanadha jechuudha. Amma amma namoota kakkadhanne aartii hojjetachuun kun baay'ee nu dabaree jira. Mahammad Zubeer gama kanaan dandeettii addaa qaba doktora. Narsiidha jechuun nama faarmaasii qabu nama ofiin of bulchuu danda'u kadhaallee nama kana kanan hojjetaa jirana gargaaraa jechuullee nama danda'u miti. Inni ofumaaf hojjetataa jira nuti immoo kallattii biraatiin dandeettii addaa wayii waan ittiin hojjetanii of bulchinu hin qabnu biyya nu keessa jirus baay'ee ulfaataadha waan ta'eefi kanumaa jedhee tanan kanan aartii rafa gaadha inni guddaani. Egaa daawwattoota kan keenya dhimmi kun kanuma aangoo dhabne gara siyaasa biyya keenyaa keessatti haa deebinu. Haalli siyaasa biyya keenya keessaa guyya guyyaadhaan yaaddoo guddaa addunyaarratti biyyattiirratti dabalatee addunyaarratti yaaddoo guddaa uumaatu jira. Yaaddoon kun immoo maalirraan kan ka'e kan jedhu abbaa irrummaa mootummaa Dr. Abiyyirraan kan ka'edha. Yuunivarsiitiileen adda addaa kan to'ataman mancaatiiwwan adda addaa irratti dhaqqabsiifaman amma dandabatanii hojiitti deebi'uudhaaf illee waggaa baay'ee kan isaanitti fudhatu hedduutu jiru jechuudha. Osoo lolli kun hin jiraanne, osoo waliigalteen, osoo mariin jiraatee jedheeti biyyattii sadarkaa kana keessatti hin guftu turte. Hayyootiin keenya warri mana hidhaa jiran siyaasa faalame kana, siyaasa kabalame kanaaf illee fala ta'u silaa jenneeti yaanna. Isaan har'a biyya isaaniitiif bu'aa tokko buusuudhaaf biyyatti deebi'an har'a garuu galata dhabanii mana hidhaa keessa ciisaati jiru. Oromoon hundi haala biyya keessa jiru keessa wal qabatee kallattiin inni itti jirullee keessatti warra hayyoota mana hidhaa keessa jiran kana quba qabaataatiin jiru. Haalli deemaa jiru xiqqoo si waan ulfaataa jiruu fi yeroo ammaa kana keessatti garaagarummaa osoo hin taane tokkummaadha kan barbaachisu waan ta'eefi egaa daawwattoota kan keenya amma sagantaa biraatiin walitti deebinutti kanumaan goolabneeti jirraa. Warri maatikiyyaan taane sabiskiraayib gochuudhaan maatikiyya ta'a. Nagaatti.